Halkaniiti haarisa ulaarraa qaban akkamiin taanaan jettee na dubbattee. Waliin na duraa taa'u, waliin na duraa taa'u, waliin na duraa taa'u. Aboo rabbiin kaa'ee dandeeyaa mireeraan. Haa? Jabanaa jabuu jannaa jabana miti. Itti dhalaa walitti qabeetiin hin siitaa hojjetaan itti maallaqa kiyya fidii kootu gaammata fi konirraa fudhadhu iyyee. Hin turin ammumaan ta'an akka kootu dinarraa fudhadhuun siin jira. Yaaboo wayii yaaboo eessuma nu geessu teessee ijoollee teenya. Beeyna dalagaan isin geessatti mee arko. Yaaboo manni arabaa kun isin ammaan dura dalaydanii jirtani. Biyyaa haaree. Isinis akkuma kiyyaa amma baara irraa buutani. Aboo ijoollee laal badoo ta'anii si deemu jira warra takkaa biyyarraa hin bahin siin jee. Kan bakka ati keessa gadi hin baane atillee waan nagaa daleessifatarraa. Ani immoo haqa nagaa na fidii nakkootu yoo akkam xiqqaatte. 2000 Suudii maal sirraa fadaga maal taate zeero dafii kottuun si. Dafi dafi kottu amma sitti si eegu jiraatati. Dafi natti hin turin dafi kottu. Mee gaafinoo waan dalaala kiyyaa akkannaadha. Yaaddi amma baara irraa dhufe antiyyaa ijoollee kana waan beeku antiyyaa takka waan qabu. Aboo miidhaa kana keessa jiraatu waan takka dalagaa akka dalagaa keessa hin jirtu dalagaa akka namaan barcaa yoo xiqqaate kam xiqqaate xiqqaate 10,000 10,000. Hin qabnu qaba biyyaa dhufne haaree. Hin dhaqqaban isiniin karaan bakka darbatti isin deebisa gaa'e. Aadde nuti eebbisaa haa dalaynee. Sidaa dooraa 600 isin geessuuf deema yoo qabaatan akkana yookiin mana keessa isin galche yaa ijoollee tiyya. Ani fi biyyaaf guddina kiyya jettu nolii fi qabaa isin jala deemu jira. Kan waan tan kan akka dalagaa seentanii. Yoo qabaachuu baattan mana keessa isin galche anu kaasaa manna qaba. Ayyoo amma halkan nama Yaaddi mana jirru sun fi beelaa fi dheebuun sitti nyaata nutti hin kennanii fi waan takka waan nyaannee dhugnu hin qabnu nu geessi dalaynee si kennina. Ayya kana waan barcaadhaa akka saraan isiniin geessaate an doolaara 600 isiniin jee haa dhiqattanii tottolfatanii dibattanii akka feesanii bashannantanii jiraattan mana Oromoo irraa baasee isin geesse deema akka namaa lakka kiyya waan 8000 jiraatu 4000 jiraatu waan jibaa dhaga namni akka waan gabbatin baasu. Ayyoo baahuma hin qabnaan qaba. Ati 5000 fidde ayyee booda gisa dalagdee sirraa hin fudhadha akka natis. Fide atillee. Ay ati hanga kummaa irraa hanga kunti waajibaan naa bita. Ayyee. Amma lakkaan isin hin jeeti. Yaadde galatoomii gaa'ilaa bikkuma nagaa nu geessi gaaboo. Bakka nagaa Ati isin bakka kalma dhiqattanii Oromootiin dibattanii diddiimattanii irraa bashannantanii akkasitti maallaqa illee akkasuma warra keessanii baatii baatiin achi ergitan achiin isin geessu deema an nama amanaaf irraa qabu waa takka yaaddinaan isin hin jedhan isin ilmaan kiyya isin ilmaan Oromooti isin obboleeyyan kiyya dalagaa bareeduun isin geessa. Ayyee walitti si geessaati akka isaan hin agarre amma manni akkana waan akkana ibsan. Isaan biratti hin ta'u. Sin kaaddu ijoolleen siif fixeetu jira ijoolleen sanumaan beeku baduu hoo isaan fide ijoollee ammaan biyya irraa baase ijoolleen. Ayyee ayyee dhibba hin ta'e. Aboo meequma naa kana ta'e. Egaa 3000 3,000 sirratti hafe boodaafis oguu haa. Ayyee. Waan tokko hayyee hin jiru namni waan takka mana kun jiru siin jee. Akkam ijoollee Oromoo? Naannoo sodaachaa ijoollee Oromooti. Nama Oromooti. Sodaachaa waan obboleessa keessanii dalagaa haala dalagaa bareedu isin tokko keessa. Haala haa. Dalagaa miskiina itti maxarra yaadila. Yamanitti si geessaa Yamanii si geessinaa. Ati Yamanii Ati meeqa? Yaman ta'e waan ta'u Oromoo amantaa. Ati Oromoo dubaati dheeraa kaa. Dhiirota aduu wajjin nama Ilmaan taatu ilmaan feerma beekaa biyya Warra bineensa nyaata qabnaan haa taatu Oromoodha. Dhalaan taphaa qabnu maal taatu ijoollee gabaraa sun. Hamee hayla Dalagaa kana akka ajaa'ibaa kana gubbaa miskiina faa. Manni manuma keessa mana isin keessudha. Kan mana keessa ilaatan. Haala yalla hay. Amma mana arabaa nu geessi ta'u mana kana nu geessi ta'u. Mana arabaati mana kiyya maal isin mana arabaa isin keessa. Dalagaa laal. Manuma keessa kan mana keessa ilaatan. Haa. Ayyee rakkumaa jira eega Oromoo taate amanneetuma si jala yaana yaa obboleessa kiyya nuti ni sodaannalleedha. Ayyaga deeme Yaasiin. Ayyee lageettan galoote. Ayyee deeme rabbi isin haa jabeessuuti. Deema ayyee. Yaaboo telefoonallee waan qabnu gaa telefoon masaatiin telefoona ganda dalee nu geessuu fuudhee si haa kennu nu bilbili nu dubbise yaabooti. Ayyee telefoona isin ni qabdi itti siifnii kana booda isin asirra dawwattu xiqqaa tokko kan neefiitiin jira isiidhaaf. Qabda. Yalla ayyee. Telefoon nama tokko nu geessanii haftee telefoona akkamitti. Yaa abooti yakaana si biraan dhufeefi. Numaan haajame haajaa jirtu si bira na fide. Miciyyoon tattee adeera kiyyaa dhalte sun kaa. Ta duraan mana kiyya jirtu sun hin argine. Dhiyoo tana dhufte biyyarraa. Akkuma dhuftetti anaa mana hin jirre koot dalagaas geessinaa jaanii fuudhan. Miciyyoon bikka kana seentee bikka sun seentee du'aa jiruu siin agarre. Miciyyoon bilbila ganda arabaa jalaa hatteeti jalaa dhooysitee bikka isaa hin arginetti haa madbaha keessa seentee narra bilbiltee yaa habootii gurgurameetiin jira bikka akkana akkanaatiin jira maallaqa baatii lamaa gaafannaa dallaaltittii si fidde sunii fudhatee naan je'aniti. Gabboon dhorkaniiti haarisa ulaarraa qaban akkamiin taanaan jettee narra bilbiltee yaa haadha tiyya mee intala musuyyaan irra jira intala dallaalaa takka beekte jaalati mee intala dallaalaa bikka dallaalaa ta'an bikki naa hin jiru haa dallaallee mana keessa si naqa. Nin beekaa kun intala san. Dalagaa jira dallaala isiin nama kana karma dalagaa geessi beekte. Mucoo sun achitti argamaa tanaaw achumatti argamu mana isa mucoo sun isiin dallaala maqaa ishii moomira yaaniini. Dallaala mumkin hamee isii san bira deemnee ilaalla gawshi jira dubbata dengata achitti argatee mana ishii dhaqe. Ati mucoo sun mana suni garteemi. Eesittiin argate. Dawwattee dallaala wal ta'uu jirti siif siif fidatteeti. Mee haloo jiraatte yoo seenteef seenuu baatteewu. Abogaa barana laal barana. Egaa aboona cabsee barbaran abootan naan kee tana galma namaatiin siin kennin siin jedhe. Kunis na duraa taa'u, kunis na duraa taa'u, kunis na duraa taa'u. Aboo rabbiin kaanii dandeeyaa miree laal. Haala jabanaa jabuu dannaa jebana bichee. Aboo harkaa'ee. Egaa wayyaa xiqqaa adii roga. Amma kana rabbi na cabse gaa'e barana. Numa dhiisi gaamee aboo. Akkanaati boruus akka ajaa'ibaatitti ilaale rabbi naa fidaa bira riskii yaa rabbi daa warra akka badoo warraa kana yaa rabbi wali kan biraa fidiin siin jee teecha naqeetiin gurgura boo'e.